amma deebisna naan jettee turte haati mana keetti narraa fudhate kan naannoo kuma dhibba lamaan narraa fuute isiin narraa fuute naan kala sanii baree mootiin sii kennaa maali yookaan ana sii deebisa naan jette beektaa sanumaaf hajaam fixannee si jette ani yaa si maamaleetu waan itti kenne kaasee si maamaleetu waan mootii taana si anumaa deebisa garuu dhaqu hajaawitiif rakkatee dheetu waan guyyaa sasitti illee bilulaan bilbilu kenna dideen mee akkam akkamis irraa fudhatte meeshin mallaqa wayii asantama tamma itti barbaadna maan naan jette waan narraa fuute yaa isin lamaan walumatti dheeti kaadha manaa keetti dhufnaan simatu ergiseetiin guyyaa san immoo asitti bilbiltee turte bilbila kan keemiskool argee ture gaafa sana moo eegas kalaas mootii ergee dheet birrii isin narraa fuudhe akkasi fuudheetti kenne mallaqa qaamaan dhuftee sirraa fudhatte moo tiraasfar gooteef qaamaan dhuftee na dubbistee akka waan akkanaatiif ajaa tantama naan jetteetu waan akkaawuntii natti himtee akkasitti tiraasfar godheef shumara tiraasfar goote kaasee isin godhee haa isa heduu waan hin taanetu narra ta'aa jiraachuu ani toon hin dhagayini akkam haa maati sii miti gargi asii kuban qabu jechuun dama maali gaafa finnu daa'imti kan mootii miti parsantii 99 tuqaa wayi daa'imni kan mootii miti kan mootii miti eenyu akkas jedhe hin beekama waraqaa mana murtii chaappaa qaba bare mana murtii waan mana murtii beeksisnee dhaqnee qorachiisne isumaan nu deebee deennedha gaafa kana deebimoo akkana jedhame daa'imni kan mootii ka'ee nu ture isa kan bitaa maa inni ture isiin eenyutim ishiin immoo haati daa'imaa amma kan kiyyaan beekti hagammaatti kiyyaan aan jedhe gaafa daa'imti kan saamitii dhageessu ishiin of wallaalte amma isiin of wallaalte hirtam ishiin kun eessaa fiddire maalin waan saayii waan akkasii miti ati waan daawwatu tasgabbaati garuu irra deebi'aati qorsiisa malee wanti kun dhugaa natti fakkaatu akkamitti ta'etti yoo isiinuu kafeentii gadhiis taate ilmoo akka ka isiin taane yoo beekte isiinuu gaggabdee waatu uumame yeroo tokko rakkoon teeknikallee uumamuu ni danda'a yeroo marammaranii guututti kana amantee murteessiteetiin ilmoon kiyyaa miti akka yookaan nama biraatti irraa dhalteettee jarjartee mucoo ajjeesuu yookaan immoo jarjartee waan hin taane raawwachuu kan keessatti duratti ani immoo waan goone bagammaa ana waan godhe son ta'ini irra deebiiti qorachuu yaali yookaan immoo maatiin hoo maal jedhan maatii miti ammaani ishumti mucoon maallaqa sirraa fudhatte kuni maaliin gootedha amma jechuun yaadni kun amma sitti amma nagaa lisitu ergeen beekaanuu si gaafatu deema jechuun ko almost lubbuu namaa irratti maallaqni murteessa jechuudha bara lakki mallee dhimma waa hin dangodha mallee sheexaana bara mootii tasgabbaa'e ka'e ati qo'e mootii qo'e tasgabbaa'e ka'e yaadaniiti mataa ofiin qabanii gadhiisi yaada keessa baheeti amma suuta hidhiiti dhimmuma daa'imaa osoo hin jarjarin waa'ee mallaqaa yaadin mallaqa anaa suuta naa kennitaa dhimma kan keeffatadhu ammaaf illee warra kan qabaannee waan olii gadi itti deddeemte barbaade siif ergaan si galee dhageettame mallaqa siif kenna yoo barbaadde ammaaf si gargaara booda naa kennitan gaaf tasgabbooftee wanti jette waa'ee mucaallee osoo hin jarjarin yaada biraa keessa osoo hin seeniin jinniin olii gadi osoo waaste ammoo mucoon tuni osoo ati jirtu dhiira biraati irraa sirra dhalte maali jette beektaa jinniin kijibaan ati sana osoo hin ta'in deennee irra deebiitii marmarsiisi ofii keetii adda baafadhu bira dhaabadhuuti maaltu beeka yoo shira sitti xaxaa jiraatan ilmoo kan kee ta'eetiin mallaqaan fixanii wama kanaa waraqaa kanaayyuu isa beeknu isa keetii miti jedhanii sirraa adda baasuu barbaada maaliif beekaati kanaafuu harka kennuu hin qabdutti maal daa'ima kan gochuu dhiisan kiyya miti hojjedhan maal argatu jarjaruun qabu maaltu yoo dhiisteetiin ilmoo isa rafatee akka isaan adda baanee waa godhadheettee yaadda qabaatte. Ashama akkam jirtu nagaa keessanii hordoftoota keenya bakka isin jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu jirtu nagaa keessanii nagaa koodha. Egaa maal jennaree galata isaarra gahuu keenyaafuu jedha. Egaa wantoota darbanii argitaniittu isinis waan ta'eef kana kana dheessi yaadachiisuun barbaachisu wantoonni jiran akkasumara bareedas ta'uu baatan gaa maalirra geesse jettanii namoonni qaamaan dhuftanii na gaafattanii warroonni karaa garagaraa bilbilaanis karaa gama yuutuubittiinis koomentiirranis maaliidhaanis na gaafachaa turtan jechuun nama baay'eetu jira waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf galatoomaan isiniin jedha. Egaa wanti irra ga'ee gammaatti wantoonni muraasnis hin jiru garuu isa keessaa amma kan hin dhufee fi wantoota anas gaafina ta'anii shakkii kiyya sanis karaan ittiin ibsadhudha. Wanti kunis maali onaan jettan egaa argitaniittu daa'imti qorannoo deemee maallaqa meeqatti baasnee waan meeqa taanee qorachiisnee kaanee as deebee qorannoon sun egaa akka dhugaattis namni fudhate jira akka sobaattis namni fudhate jira silaa dhugaa tokko adda ba'a jedhee tan gara qorannoo kanaatti deeme malee rakkootu uumama jedhee miti too rakkootu uumamaatti beekee keessuma duraa sana naa wayya ture silaa inni duraa naa ta'ee jiraachuu maalidha yoo jettan inni duraas naa ta'ee son ta'in rakkoo wal caalaa gahumna isaatti wal caalaa waan ta'eef rakkoo amma mudate kanarra rakkoo isa duraa sana naa wayya ture anaaf akka kiyyatti maaliifi yoo xiqqaate obseenis mana ishee jiraachaa turte anis mana koon jiraachaa ture amma immoo akka carraa ta'e obseen guyyaa sana daa'imtii kan mootii miti edda jedhame irraa kaasee ishiin akka carraa hospitaala jirte ishis dhaqeen gaafannee sumaan gaa yoo nattaar ta'e dhiifama naa godhaayii wanta adda adda baafachuuf walii gadi kaadhutu jira waan ta'eef kanatu jira waan ta'eef egaa ammatti wanti jiru wanta addaallee hin jiru garuu
haalli ilillii wajjin ani jirrus haala gaariirra hin jiru. Ililliinis waan dhoksitu qabdi jechuudha. Kanaafuu ammaaf ani kaniin jechuu barbaade hordoftoota keenya wanta nan hin beekne wayitu Seeyidoo warri beektanii namoonni baay'een hin beektu ta'uu danda'a. Seeyidootu naa bilbilee maallaqa wayii naa gaafate maallaqa naa ergi naan jedhe maallaqni kan maali jennaan haadha manaa keetu maallaqa wayii narraa fuudhe naan jedhe gaafan edda sitti yaadu maallaqa kan akkamitti akka fuutetu bitaanatti galee kanaafuu isa immoo kana jedhee hin gaafanne kanaaf mee isa beellameen jira irratti inni yeroo sana meeshaa wayiin bita jedhee tan akkas akkasii transfer naa godhennaan bakka wayiin jira bakka naan bijanneen jira qoy boodan sibiila jedheen bila irratti cufadhe erga siinnis nan gaafanne amma immoo isa gaafachuufan deema waan ta'eef hordoftoota keenya. Ilillii yeroo darbee anarraas qarshii 135 narraa fudhattee maatii kiyya na jalaa dhukkubee rakkoo sanatu mudate waan ta'eef maatii kiyya immoo hin gaafatini yoo ati gaafattes dabbaruu danda'a soddaan yaallamuun barbaadanii dhukkubni isaanii piraayiveetii waan dhoksaati kanaafuu dhoksaadhumaanii maallaqa erguuf hin barbaadanaan jettee 135 narraa fuute ishee bira immoo dura maallaqa 200 yanuu kenneefin ture hojii wayiidhaa ittiin banuudhaaf jennee haala mijeessuudhaafi kan sanarraa fe qarshii 300 ishii bira ni jira ture jechuudha walitti walumattuu 100 ergasiitti dabalamee ture waanum garaagaraa hojiidhumarraa hojjitturraa daddabaltee turte so maallaqni ishii bira jiru yoo xiqqaate naannoo 400 fi wayiiti jechuudha. Kanarraa kanaaf immoo maal akka ishiin gochuu barbaadde hin beektu dhugaa dubbachuudhaa fi qorannoo daa'imaa sanattis gara 200 oliin baasee jechuudha yeroo sanas baasii kiyya isinitti himachuuf osoo hin ta'in wantoonni kun garamitti akka deeman tokko namoonni parsantii 90 gara shakkii biraarra waan akka deemtan nan beekas na argaas hin jira ofii kiyyaafis ittiin jiraachaa jira waan ta'eef anis shakkuu dadhabee miti hordoftoota keenya daa'imti kun kan koomitis jedhees hin beeku ammas immoo ani qorannoo daa'ima kanaa kan hin eegeef kan hin birree amma kanaa baasee daa'ima kana qorachiiseef daa'imti kun kan koo ta'ee namni kamuu abbaa fe'aa ta'u ani nama wajjin jiraadhu filadhee wajjin jiraachuun barbaada amma boodatti jechuun jireenya kootiif yookaan daa'imti dhalatte kun abbaa wajjin haadha wajjin walii galtee jiraachuu qabdi kan jedhutti nan amana waan ta'eef jireenyan ofii barbaade filadhee jiraadha osoo hin ta'in daa'ima kanaaf jedhee jireenyan hin barbaanne jiraachuu hin danda'an sababbiin isaa daa'imti kun dhalatte waan ta'eef abbaa qabaachuu qabdi haadha qabaachuu qabdi arrabsamuu hin qabdu seeraan guddachuu qabdi waan ta'eef dhimma daa'ima kanaaf jedhee waan barbaade yoon ta'e rakkoo hin qaban haadha manaa kiyya gargar ba'uu mitiiti namarraayyuu gargar bahee qophaa koo jiraachuu nama hin danda'udha daa'ima kiyyaaf jedhee jechuudha. Kanaafuu daa'ima jibba daa'imaa qabaadhee osoo hin taane waan sinna hubachuu qabdan haalota jiru haadha manaa kiyyaa fi haadha mucaa kiyyaa walitti hin buusu jedheetanii ililliidhaaf tole jedhee walii galee malee daa'ima kiyya shakkee mitanii kan qorannoo sanatti deemee garuu gaafas deebi'u qorannoon daa'imti kan kee miti naan jedhamee jechuudha. Filannoo qofa osoo hin ta'in daa'imti kun filannoo ofii barbaaddu jechuun daa'imti kun seeraan guddachuus qabdi waan ta'eef kanatti nan amana waan ta'eef egaa amma inni dubbisnitti baay'isuuf osoo hin ta'in haalaan irra jiru amma amma deebisee yoon kaase yeroo baay'ee rakkina haasa'u osoo hin ta'in rakkinatti furmaata gochuudha malee rakkina irra deddeebi'anii haasa'uun furmaatan ta'u baay'ee waan ta'eef anamma furmaata waan hin barbaaduuf maallaqni seeyidoon ililliif kenne maal akka ta'e hin beeku waan ta'eef akkamitti ishiin sirraa akka isarraa fuute isa biran deemaara wal beellamnee jirra kanaafuu nan dhufa jennaan hayyee naan jedhee innis bilbilee na gaafachaa ture waa'ee maallaqaa garuu gaafa sana nan gaafanne akka inni bilbilaan natti mus hin barbaanne qaamaan dhaqee maallaqa akkamitti akka irraa ishiin fuute maal akka ta'e maaltu akka mudate hunduma isaa gaafadhee adda adda baafachuufan deema waan ta'eef seeyidoorra maallaqa guddaatu fuudhame taanaan qorannoon guutumaa guutuu akkas taanaan ililliitu waan kana jijjiire jechuudha. Olmoost ishiitu jijjiire waan ta'eef otoon gara biraatti hin deemin otoon qorannoo biraa ililliidhaan maal goote kana goote jedhee rakkoo biraa otoo nuumin ililliis otoo waan jedhee guyyaa sanaatee haala gaariirras hin jirru isa gaa waan dhumti haala mijeessuun jedha malee waan biraa uma gochuus hin danda'u haala mijataa keessaa baheera olmoost amma hordoftoota keenya baay'ee rakkachaa jira cinqamaas hin jira waan ta'eef seeyidoo bira deemee maallaqa meeqa akka ishiin irraa fuute maaliif akka ishiin irraa fuute waan kana dadda baafadheetani waanta jiru ejjennoo kiyya gara fuulduraatti itti deemus wajjin itti deemna nan argitu isinis waan ta'eef kana boodanii namni shiran irratti hojjetaanan eenyumaafuu bakka hin qabaadhu dhugaa dubbachuudhaaf namni haqaa yoo deeme qofa agammattani shira namarratti yaadees hin beeku obseerrattis shira yaadeen beeku ilillattis shira yaadeen beeku garuu ilillii waan kana gootee seeyidoo bira dhaqxee maallaqa fuutee maallaqa walitti daddabaltee gubboo kenniteetu waan kana jijjiirsistee waan biraa gootee lafaa kaanee haasa'uun dura achi dhaqeetanimee waan seeyidoo bira jiru maallaqa kana akkamitti akka sarraa fuute gaafadheetanii wanta jiru walitti deebina waan ta'eef seeyidoo biran deemaa jira gadhumaatti na wajjin tura hordoftoota keenya. Egaa hordoftoota keenya kun dhufee asitti argamee jira seeyida asitti nan dhufa jennaan inas hin jira naan jedhee ture akka carraa ta'e gadi ba'e naan jedhan amma kanaafuu durseen asitti eegaa jira kaameraas mee baneeni egaa maallaqni kan maalii akka ta'e egaa
shakkiin kiyyeessum kan inni shakkaa jiru kun as jira ta'uus danda'a. Mee maaliif akka maallaqni sun jecha as ga'ee akkamitti akkan akkas ta'e suutuma jedhanii saddaddaan baafadha jechuudha. Saayidis jechuun nama baay'ee walitti dhiyaatu waan ta'eef waan hundaa. Egaa waan jiruunis waan dhadhoosu miti waan ta'eef egaa maallaqichi maaliif akka bayanis waan hin beekneef egaa mee gadhumaatti na wajjin turaatii waanta jiru nan. Mootii akkam? Sayid. Jirtu maa dhaabbattare? Jirtu. Seegaan jira. Waa sayirtu. Nan ariifadhe. Jirta. Jirta. Nagaa. Jirtu. Jirra kun. Ariifadheetu maniin. Maal na jarjartee barna ariifachiistee dhufte. Intee ture? Maali dhimma koo Taa'ee katee naasofna. Mee gasmaras hin taa'u nan ariifadha baay'uma. Aywa. Egaa dhimmaan irra jiru gidduu kana silaa. Maal taate baay'ee rakkoon maali? Rakkoon imma daa'imuma sanatu xiqqoo haalli jijjiiru walii gadi na jalaa dhadhaame waan isaas walii wallaale ani daa'imti kan koon jechaa ture kan koo ta'uu dhiise. Hayi maal jechuudha? Waan isaas naa galu dee garuu isaaf osoo hin ta'in ani amma kan isa Daa'imni akkamitti siin fakkaatu maal ta'e? Egaa isa waan isaa wallaale seedu ammarra deebi'ee illee yoon dudubbadhes gaa waan isaa waakkachuu fakkaata waan ta'eef ani waan biraan si gaafachuudha dhufe. Waan akkam? Yeroo darbe maallaqa wayii maal naan jettee turte. Bar maallaqa akkasii gaafadheef wanti dha. Amma deebisina naan jettee turte haati manaa keetti narraa fudhate kaa. Naannoo 200 narraa fuute. Isiin narraa fuute jennaan kalaas ani bari mootiin sii kennaa maali yookaan ana sii deebisa naan jette beektaa. Sanumaaf haajaan fixannee si jette ani yaa si maamaleetu waan itti kenne kaasee. Si maamaleetu waan mootii taana si anumaa deebisa garuu dhaqu haajaaweetiif rakkatee dheetu waan guyyaa sasitti illee bilulaan bilulli kenna dideen. Mee akkam akkamis irraa fudhatte meeshin? Mallaqa wayii asantama tammatti barbaad namaan naan jettee waan narraa fuute. Yaa isin lamaan walumatti hidheeti kaadha manaa keetti dhufnaan simatu erge seetiin yaa. Guyyaa sana immoo asitti bilbiltee turte. Bilbila kan keemiskoon argee ture. Gaafa sana moo? Eegas kalaas mootii ma ergee dheet birri isin narraa fuudhee akkasii fuudheetti kenne mallaqa. Qaamaan dhuftee sirraa fudhatte moo tiraasfar gooteef? Qaamaan dhuftee na dubbistee akka waan akkanaatiif haajaa asantama naan jetteetu waan akkaawuntii natti himtee akkasii tiraasfar godheef. Shumarra tiraasfar goote kaasee. Isinirra godhee. Seedoo waan hin taanetu narra ta'aa jiraachuu ani toon hin dhaga'iini. Akkam? Maati sii miti gargi? Ati quban qabu jechuun dama maali? Ani quban qabu maallaqa sanallee nan deebisa. Ani maallaqa osoo hin ta'in atis maallaqa sana waan rakkistu miti nan beeka. Garuu wantichatu gara hin taane deeme seedoo na jala akkas taana. Ani quban qabu wanticha. Dhugaama? Dhugaa. Akkam jechuudha isin akkam tole maana bilbiltee yoo sanna bilbiltee alatti gaafsan. Anoo maaliif akkam bilbilee beeku baadhu ani beeku guyyaa sana maaliif akkam bilbilee yoo guyyaa isaas hin beeku amma barati guyyaa sana maallaqa waa bituuf maal maalati jennaani maallaqa waan isaa walii wallaaletan bilbilaan sitti haasa'u irra immoo qaama haasa'u wayyaa waan ta'eef rakkoon akkan uumame jedhetanii malee qarshii 200 jechuun maal kadhatan qarshii 200. Maaliif beekan ajaa santamaatiif naan jennaan waa rakkoo wayitu mudate moo maali jedheet moo waa bituu argataniitiin deebisanii gurguranii taarrafanii naa kennuuf jedheetu maan akkasii yaadimmoo ani. Kaaffeen keessan banamu cufaa jira. Amma maallaa wayyaa amma Sayidu akkam ta'an jechuun naagalaan jiru waan isaatu akkam godhu wallaalaan. Maa barsiifatu atis na bilbiltee isillee qabanna dhufnaa mootiin kalaas bilbilaan jala kaasuu danda'an natti ergee hanga suuqaa mucoo na dhuftee. Bakka mucooni maallaqa mucaa kiyyaa ishiitu dhiiga jirsee jechuudha. Akkam dhiiga maal? Daa'imti kan koomiti jedhamee barsiisu. Naagalaan jiru daa'imni kan koomiti jettu. Daa'imni maal ati dhalchite? Qorannoodhaaf geessinee daa'ima akkas gaafa goonu as gaafa deebi'u anarraas maallaan jettee warra kiyya na jalaa dhukkuba jettee haadha manaa dhumti koo jechuun waa'ee dha manaa kollee siin mara jechuun koo miira Sayidu garuu qarshii 200 sirraa fuudhame jechuun ani hin jiru jechuudha almost lubbuunu. Akka maaliif? Anarraas qarshii 135 narraa fuute. Maal gochuuf? Warra kiyya na jalaa dhukkubee naan jettee ana. Warri isii jalaa dhukkubin haare? Warri ishii jalaa dhukkubee immoo warra immoo gaafa dhuure jennaan warra hin gaafatiin dhimma dhuunfaa dhukkuba dhoksaadhaan maatiin himachuun barbaannee dhukkuba wayii dhukkubsataniiti. Yoo warri kokaan kana dhaga'anii soddaan yaallamuun barbaadan waan ta'eef hin barbaadani. Maallaqni isaanii barbaadan immoo 135 qofadha. Ishiin immoo dhimmi isaa maatiin soddaan yaallamuun barbaadan waan ta'eef maatii kiyya yoo gaafatte dabbaramuu danda'u waan ta'eef qarshii kanaa galchina jette. Kana dura immoo meeshaa wayii bituudha jennee ishiirra qarshii 300 galcheen ture. Ati kanaafuu qarshii kan osoo ansi gaafachuu baadhee ati quban qabdu jechuudha qarshii sinarraa fuute. Maartiin beekani tokko yoo meeshicha bituu baatti nan gaafattu jechuudha. Ani baroo ati quba qabdu si ayyuu sirra leege fuudhaa jiraatti yookaan isiin dhugamaan waa rakkattee karaa maatiitiin akkuma atu jettisanii maatiin yoo rakkoo godhatanii dhukkubee himachuu sodaatte akkas taateen beeku. Hayyee kan mallaqaa rakkoon qabu suusitti deebinaati. Amma waa'ee ilmoo maal jette si furmaanni hoo maalama? Furmaan imma daa'ima barkun asumatti beekaaf tokko asitti dhufnee beellama qabannee asitti jaarsummaadhaaf jennee sheefaa wajjin illee. Anillee ture baadiyyaa fa'aa deemaa ture. Sibiilaan tureen bakka namni jirutti malee hin danda'amu jette mucaan achumaan asitti finnaan gaafa qorannoo ani bishiin bakka bu'ummaa mallatteessinee namni nuufaa fiduu fi keenya yoo fuunee laalle waan biraa fakkaataatti mucaan akkas jennaan tole jennee finnee dhufu. Gaafa finnu daa'imti kan mootii mitiidha parsantii 99 tuqaa wayi wayi. Daa'imni kan mootii miti. Kan mootii miti. Eenyu akkas jedhe hin beekama?
waraqaa mana murtii chaappaa qaba bare Mana waan hunda murtii? qaba waan mana murtii beeksisnee dhaqnee qorachiisne DNA isumaan nu deebi'e DNA DNA dha. gaafa kana deebi'ummoo akkana jedhame Daa'imni kan mootii ka'ee nu ture. isa kan bitaa Maa inni ture isin? eenyuti ishin immoo Haati gaafa daa'ima haati daa'imaa amma kan kiyyaan beekti ishin hagammaatti kiyyaan aan jedhe gaafa daa'imti kan saamitii dhageessu ishin of wallaaltee Amma isin of wallaalte? of wallaaltee hirtamma ishin kun Eessaa fiddire? maalin waan musaayii waan Akkasii miti ati waa hundaafuu tasgabbaa'eeti garuu irra deebi'aati qorsiisa malee wanti kun dhugaa natti fakkaatu. Akkamitti ta'etti? Yoo isiinuu kafeenti gadhiis taate ilmoo akka isiin taane yoo beekte isiinuu gaggabdee waatu uumame yeroo tokko tokko rakkoon teeknikalii uumamuu ni danda'a yeroo marammaranii guutuun guututti kana amantee murteessiteetiin ilmoon kiyyaa miti akka yookaan nama biraatti irraa dhalteettee jarjartee mucoo ajjeesuu yookaan immoo jarjartee waan hin taane raawwachuu kan keessatti duratti. Ani immoo waan godhe bagammaa. Ani waan godhe son ta'ini. Irra deebi'iiti qorachuu yaali. Yookaan immoo maatiin hoo maal jedhan? Maatii miti ammaani ishumti mucoon maallaqa sirraa fudhatte kuni maaliin gootedha amma jechuun yaadni kun amma sitti amma ta'e. Amma nagaa sitti ergeen beekaanuu si gaafatu deema. Ishi maal jedhu amma irra booda ishi. Mee amma kan mallaqaa dhiisi kan mallaqaa suutti deebitee gaafatta amma furmaata akkam gochuu deemte egaa mucoon feenti wanti jette. Ishiinuu gaggabdee kufte akkam gochuu deemte. Ani koo mucoon bee waan biraati jedheettu haaree dhaqee iyyuu hin gaafanne bara hospitaalatti iyyuu dhaqee hin gaafanne bara. Garuu asii wanti biraa. Ati gara furmaataa deemi yoo isiin argitee yoo rakkina teeknikaa ta'ellee tasgabbooftee irra deebisee maramarta. Jalqabumaa iyyuu daa'ima kana marammaruu bira maaltu geesse? Marammaruu bira kan geesse daa'ima kana qorannee daa'imti kan kee yoo ta'e hin guddisna daa'ima kana seeraan guddisna daa'ima kana nan shakkee jedhan. Eenyu jedha? Haadha manaa kiyyatu jedha. Hin shakkee? Nutti hin fidiini yookaan marammaramtuuti hin guddisna waliin sanarraa kana kan shakkeera. Daa'imti kun kan keetoo ta'ee jiraateeti akkana nun gootuu naan jette humashiidha. Achumaan haadha manaa ofii mana jirti waan ta'eef manarra utaalanii haalan jiraatan mitiire saniif jedhee itti walii galee ishii wajjin hin tole jennee qorachiisne. Gaafa qorachiisne akkana jennu immoo daa'imti kan koomiti jedhan. Kun waayidaan immoo asii liqaan biraa illee asii birriin manaa bahe kan biraa. Ilillii harka qofa qarshiin jiru qarshii 300. An harka qarshii 135 fuute si bira qarshii 200 fuute jechuudha. Okay. Warri shamma kana dhukkuba maalii yaalla mareen immoo maatii warri ati gara warrallee dheetee waan gaafatee dhugaa warra dhukkuba immoo mallee dhugamaan warra isiitii kennitee suute ittee gaafatu qabdaatillee tasgabbooftee yaada biraa keessonni osoo jarjartee waan murteessin dura wanti hundi suutaan dhaqqabaa beektaa ammas jarjartee wanni fedhe osoo uumame jarjarteetiin ati inni kun kiyyaa miti yookaan dhiira biraatti irraa dhalte yookaan immoo maali jettee jarjaraan waa osoo hin godhin toltee adda baafachuu qabda. Irra deebitee marammaruu qabda yoo dhugamaan ammallee deemneen akkas ka jedhu taate suusa isi gaafatta hawwaata akkasiin godhu natti himi ilmoon kee nuti ilmoo eenyu beekaree rabbumaaf haadha beeka eenyurraa akka qabattu miti. Kanaafuu yoo namni dogongoraan namni isin himuu hin dandeenye yookaan immoo namni isin barbaadne yoo humnaan qabatee tulfeessee jiraate. Dubartiin takka takka jaalatteeti miti harka ulfooftu. Kan dho'istullee immoo jaalatteeti miti yoo sitti illee himatte jaalattee jala ciistee jechuu ni dandeetta. Yookaan gudeedamtee ta'uu danda'a. Si galee yookaan namatti dirqiin gudeeda yookaan namatti wayii sodaachiseetiniin waan hin taane si godha. Kanaaf tasgabbooftee akka nama guddaatitti suuta laalteeti yookaan keen ta'een jarjaraan namni wal ajjeesuu danda'a. Anarratti waan akkanaa gootetee dhooftee ajjeesurra qabdee mana hidhaa naqurra yookaan keettis hin ta'een galas ati gargaarii rabbaa guddisu isii dhiisuu hin dandeetti. Dhiistee tabiraatti deemuu dandeetti. Garuu nama akkanatti jarjaraan dhaqee ijaartii ofii qala beekaan. Muddamtee jinniis waswaastee waan hin taane keessa kan seenne. Jarjaraan akka waan goone maaliif yoo isii waa goote atillee amma boodas akka hin dhalletti waggaa dheeraa si hidhuu danda'an. Nama yoo ajjeestu waggaa 15 yoo hidhamte badala san immoo isii ofirraa dhiistee tabiraa fuutee osoo dhalchite siif yeroo dheeraa wanti jetta. Si galee? Nimmaa dhugaadha. Tabiraa fuutee osoo waa goote dhalchite ilmaan ta'e guddifatuu hin dandeette. Yoo isii waa goote yookaan isii ajjeesteetiin mana hidhaa seente immoo homaa carraan qabdu yookaan isaanis hin dhalchitu yookaan isii wajjin nafni tokkoffaa maaseeta dareedee rabbis sin dhiisu waan isii ajjeestee waa gooteef lammaffaa immoo wanjalas dareedee mootummallee sin dhiisu hidhaa keessa shamtaa sadaffaa immoo manfasiin isillee sin dhiisu xaxatiin nama ajjeesu namni nama ajjeese dhiigni gannaman teessisu waa hedduu akkasii godha. Kanaaf wanni si gorsuu barbaadu hin jarjarinii maatii biras dhaqii mallee kun maaliif bee adda baafadhu tokko jedhe. Lammaffaa immoo isillee suuta tasgabbeessiti achi baasii hawwaata akkasiin godhu. Yoo waati ati jiraatte naa himi ilmoon kee eenyuti ilmoo rabbii fi haadhatu beeka. Tasgabbeessiteetiin suuta gaafatta. Si galee miti? Tasgabbeessiteetiin suuta itti gaafatta. Ilmoon kee eenyuti eessaa fidde akkamitti dhalate eessaa dhufee ni gaafatta. Isiin siimuu dandeetti. Suuta irra geettaa. Injarjariin yaada keessaa baate kamallaqaa suuta itti deebina jalqaba rakkoo sirra jiru furiiti kamallaqaa eegasii jechaa. Maallaqa miti amma biyya rakkoon ta'e bare amma ni shakkeen amma si gaafachuuf jiru iyyuu maallaqichatu rakkoonatti fideedha bara.
qorannoo kanaa jijjiirsaa jiru maallaqicha laata yaada jedhu shakkee amma si gaafachuu dhufee ani bari malee ani koo gaafata akkas naan jettu bari lafaa kaasee akkas naan jetteef si gaafachuu dhufne barseedha. Garuu amma laa kana dura illee wajjin maallaqa walirraa futanii beektanii ishiin si gaafattee beektu. Tasa guyyaan immoo akka carraa ta'e walirra oole beekta. Walirra oola. Yeroo ati na bilbiltu isiin na dhuftee na gaafattu mootima ergeedhe tanis bilbilli si deebisnaan na dide. Egaa siisillee karaa sakka isa dhimma san maatiif maali baannaan jennaan fiigaa dhiisee dhufu jechuudha. Sigale? Akkasii. Kanaafuu tasgabbaa'eeti. Mootii amma tasgabbaa'ee naariin yaadin illee akkasitti wanti jetta. Waan ishee yaadu. Tolee dhimma daa'imaa seerumaan suuta jedhiitii adda baafachuu yaali. Suuta adda baafachuu caala malee wanti jarjaraan gochuu. Jechuun koo almost lubbuu namaa irratti maallaqni murteessa jechuudha bara. Lakki mallee dhimma waa hin godha mallee sheexaana bara. Mootii tasgabbaa'ee ka'eeti qo'ee. Mootii qo'ee tasgabbaa'ee ka'ime yaadiniiti mataa ofiin qabanii gadhiisii yaada keessa baheeti amma suuta jedhiitii dhimma daa'imaa osoo hin jarjarin waa'ee mallaqaa yaadin mallaqa ana suuta naa kennitaa dhimma kan keeftadhu. Amma fillee warra kan qabaannee waan olii gaditti deddeemtee barbaadisiif ergaan. Si galee? Dhageettame mallaqa siif kenna yoo barbaadde ammaaf si gargaara booda naa kennitan gaaf tasgabbooftee wanti jette waa'ee mucaallee osoo hin jarjarin yaada biraa keessa osoo hin seenin jinniin olii gadi osoo waaste amma mucoon tuni osoo ati jirtu dhiira biraati irraa sirra dhalte maali jette beektaa jinniin kijibaan ati sana osoo hin ta'in DNA irra deebiitii marmarsiisi. Ofii keetii adda baafadhu bira dhaabadhuuti. Maaltu beeka yoo shira sitti xaxaa jiraatan ilmoo kan kee ta'eetiin mallaqaan fixanii wama kanaa waraqaa kanaayyuu Isa beeknu isa beeknu. keetii miti jedhaniitiin sirraa adda baasuu barbaada maaliif beekaati. Kanaafuu harka kennuu hin qabduuti. Maal daa'ima kan gochuu dhiisan kiyya miti hojjedhan maal argatu isaa? Jarjaruun qabu. Waan maaltu? Yoo dhiisteetiin ilmoo isa rafatee akka isaan adda baanee waa godhadhe itti yaadda qabaatte. Kana kanaaf hin goomatiin hin jarjarin yeroo tokko wanti dhufu hunduu keerimaafi. Si galee? Akkasitti ati tasgabbaa'eeti wanti yaadin hin dhaabatin illee beenu. Dhiifama ta'ee bakka maalumaaf cinqaara akkoon qabu ani kan na cinqaaru waa'ee sanaati waan ta'eef dhiifama dhukkubaara bakka ta'e. Rakkoon jiru laa yaadin ati fincinqeen ofirraa gattaa buna dhugii akka mataan si hiikkatu akka tuuti yaadutti si galee burtukaana fa'aa waan mi'aa hafaa nyaadhu waan si jajjabeessuu fi wanti si jedhu naqaa si godhu yaadin yaadu ofirraa dhiisi qabbaneessu.